وما أتي قرتين مرة شغرتي مرات ولا تنا بسخنا فيلين هنديف نو لكن يو إسلي خيرو مو بعد تاته بلتي تنتسي ديجتني أكسين نمو أتدبت أنس دبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبلمتو ذي هردتو دقيقة. أران تنسكن ورفيتن جرا أران تنا جمّتشون رفيق جمّتشون تيجي جمّتشون تسناتا تسينجتشا أران تنخا وهي جمّتشون تك أبدي رفيق الدو تكن جمّده وما جيه ولا هم بيخو لما جزء جمّده تقوان جيه هم بيخو جزء معاري ومعارت هم تمالي جزء جمّده وان جته هم تنبيتو أران تنجا خنو أبراهيمس جارتي إساتس واللي سنجران jaartinis maallaqa kanniifi jetteeni maallaqaan callifte maallaquma kanniifi intalata nurraa yaalleessiisee jetteeni inni garuu maallaqa hin kannuufi je'aani inni maallaqan kannuuf je'ee didee garuu inni maallaqa wanni hin kannuuf je'ee didee jaalala naa kannu beema. Isiin maallaqa irra kadde haa maallaqa kanniif jettuun dubbiin faalladhaa iyyaati dubbiin faalla deema dubbiin ammaa faalladhaami. جالنا ناخذ نودي منه هني الحمد لله جاء الحمد لله ردي بين ملي تنافوقا أران تنجمتو أجائباتك أودي فيه المان فياق أبانا نقول سامي المان دبته ديمتو سنين قد ساف المان أكا جائبة تقول سنين بيها كتقول سو يسين قالوا أكا فيتها هاستو مرقا قبتي لابا هاتاتو يو فيت ديمو ريسيما بيان باني ما وانا كنا خيسنا نكيو tantu misal alisuma harkatun irraa fedha malee isiin feetullee hottullee jibbitullee diftullee irraan dalagu annama isirraa dalagu miti waan feetillee haa jettu garuu irra deemtee isaan sumaatu haa itti hime malee biyyoon tun uftee lafaa haatee isin jaalatti jettiin badoo waan jettuun beeyne haa jettu waan feetillee irraan dalagu waan feete haa jettu anirraa isirraa hin dalagu alhamdulillah arraan tana mana deemuu isii kana hedduu takka itti gammade jechuudha. Hedduu takka itti gammade suma jaalate malee intalti namaa lafaa kaatee sin jaalattu jettee taate. Baga jetteen akka jettee taate. Laakiin ani isiin jettus dhiiftus jaaladheetin jira. Abbadan isan dhiisu waan feete haasattu qotaa asiitiin maallaqa wama isiin maallaqa hannee jette sangatee alhamdulillah inni nu hin kannu jee afaan deebise jechuudha. Maallaqan kan nuuf jee jaal inni wanni naa kan nuuf deemu jaalala naa kan nuuf deema malee maallaqaa fi miti. Laakiin arraan tana gammachuu ajaa'ibaa takkan qabadde dhufee booda tura guyyaa lamaa sadii keessatti anuma Abiraam bira taa'ee wajji hoblu nagartan jechuudha. Jaalala walii dabarsine ta'isii jalaachi dhoonne isii wanni deemtuuf waan biraatiif deemtu waliin addanuu dha'uuf deemti malee ta biraatiin deemtu isiin. Isii haadha hin jennu. Laakiin namni tokko namaa yaadu qaba. Isiin jaalattee heerumte natti fakkaate. Nama beeka jaalateetuma heerumaami. Anis jaaladhe yoo namaa quddite maal taate? Mee yoo isa kanaan osoo innuu kana didde taate yaa mucaan tun akka rakkatte. Qoottu mee hayyee guyyuma sadii leeftaatu. Torbaan tokko leeftaatu. Fuudhutuma ni dhiifta. Watteen mee maal rakkoo qaba? Wanni isii hin fuudhinii isii maaliif maallaqa hanniifi waan maallaqa buusan hin barbaada haa isirraa fuudhee natti guuruu silaa maal naan jiran maallaqa buusan irraa fuudhee akka jaalalisa sin dhiisu maallaqa isas niman fudhadha maallaqa isaatis sin dhiisu laakiin isiin akkas jechuu kana hedduu takka balleessiti maallaqa namni namaa geessi tokko namni jaalala namaa kanne jechuu gabar namni maallaqa barbaade sitti fidee jaalala namaa kanne jeetin garaa keessa yaada malee jibbansaa hin jamtu namni nama jibbe yoo maallaqa si fidaa Ustaa waan agarte haasattu wama haasattu hin beeytu. Laakiin alhamdulillah jaani isiin waan agarte haasattu mirga qabdi. Rabbi dhabama isii haa godhu rabbi hin deebisin manattu. Rabbi isii manatti hin deebisin jeetee kadhatu jedhanii rabbiin inshaallah hin deebisu akka baatatti hin deebisin. Alhamdulillah irra garuu ati hedduu takka gammadee jechuudha irraan tana gammachuu takka hin dhagame. Laakiin inni na jaalachuu suuta na jaalata malee osoo dafee na hin jaalatullee baate akkuma deemuun na jaalata. Namni jarjaree osuma fiigu waa hunda keessan seenu. Suutan keessa seena malee. Alhamdulillah amma innillee dhufnaa baree jira.
erga maallaqumaa maqaa itti dhooyitee kanniif jettee maallaqa sadi sanumaa fidaa malumaanuu na bira dhufee waa'ee jaalalaa walitti ibsan jechuudha. Dhumatti dubbiin. Gaafa san booda dubbiin teenya qurxii taate jirti. Isiin bal'inatti hafte khalaas. Bal'inatti isiin hambisuudha. Hin beektu isiin araddumarraa haasottee waan feete deemtee qoddaa alarraa haguuratti oonu dhabde maan na dhabdiyan. Ilmaa yoo taate anuu mucattii xiqqishaadhaan guddisanuu san akka fedhatti hin guddisa. Laakiin ilma irraa dalagaan erga isa hirme booda namni beeka jaartuma jala jirtu fedha malee ilmoo sanillee wajji waan fedhu. Ati garuu ani ilmoo isallee inni na jaalatee na fuudhe taanan nin guddisaaf ilmoo isaa. Dhibbaan dhibbatti hin guddisaaf. Isaan na jaalateemi hin guddisaaf ilmoo isaa. Laakiin isiin qofti gara erga naa ilmoo guddisee ilmoo bakkaan ga'e numatti hin deebiin qofa. Sanuma qurxiin tiyya ta'an himataa jiru. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyyaa kan na arrabsaa jirtanis intala tana dhageessa waan isin jettu anarraa gorsan isin jabboleeyyan kiyya. Namni akkatti nama arrabsu. Tuffiidha moo tuffiidhaa miti kun. Hadeemi maallaqa kanaa yoo callifte amma maallaqaaf lallabuu jira asirra deeme. Maallaqaan dabee naa kan jee immoo maali wanni maallaqa geessif jettuun. Maallaquma isin itti kana ammas deeme irraa nufuudhu jeetaniin maallaqa meeqarraa godhadhee isii bal'inatti hambisuu ta'a kaanis. Ni garti isiin sooma isiin maallaqa maqaanatti dhooyita kanaafi dheengadda waan biraa jetti amma maallaqa maqaanatti dhooytu. Annama maallaqaan callisu wanin tun namni jaalala fedha malee maallaqaan fedha obboleeyyiti. Adageessa annama maallaqaan dalaguu miti. Aboo dura obbari mee obboleeyyiti dura obbariiti namatti dubbaddu. Ustee waan agartan haasala isa rabbaatatiiti. Anarra booda immoo maqaa kayyanadeen jaalatta jibbita isa hin dhiisu jeetan taa'u jiran. Feetu waan fedha akka isiin jibbituuf ati waan agarte haasuu jiru. Hin jibbu'an. Waan feetallee nama jibbuu miti aniin tun. Duraanuu wayiifuun jaaladde deebi'ee maaltu na jibbisuusu fidee hin dhiisu abadan. Ati garuu mirga qabda waan feete haasa'e. Laaltee agartu akka jaarsi kan keessi jibbe maal asirraa lallabdas baate akka jaarsi keessus jibbe akkanumattuu namni ilaalee ofirraa ni beekaa waan abbaayisiiti. Wayne inni nuu maallaqan kan nuuf sinjuu jaalalatiyyaafi. Aywa maallaqa yoo naa kana jaalatanii dhuwatti jeetire. Siif hin galu ati akkattillee dura obbariiti deebii namaa wajji haasa'e buleetiiti. Ustee waan agartan haasanii. Ustee namni waan argee hin lallabu jechuudha taa'e. Kanaafuu gaabbuleetiitiyyaa sin gorsamee anillee yoo of hin beeyne taate sin gorfa. Of hin beeytu silaayu namni beeku tokko garuu akkana jeellee hin yaadu. Ati ufuma hin beeyne siin jedha. Ufuma hin beeyne. Wanni deddeemtuu dhuftee mana kiyyaatti sin seeradhaa isiin inni seera ta'e maali seerannoo maaliif waan isin jala haate nama jala haate dhaqanii seeratan. Nama jalaa balleessu dhaqanii seeratan. Namni jaalalaa deemu seerannoo hin qabu waa. Seerannoo takka hin qabu jeeti jaata. Maal seeratanii irraa? Namni tokko inni namaan jaalatame. Osoo bineensa ta'e nuun hin jaaladha. Maal irraa seeratta duuba dhuftee? Mirga hin qabdu bakka tanatti obboleettii. Na jaalate inni. Narraa du'u jira inni. Maal fidda ammas deebi'een hin jedha. Waan fidduu hin dandeessu. Waa fiduuf takka hin dandeessu. Na jaalate. Na dawwalee karaa keessatti siyaa lubbuuti siiduutti jira. Akkamiin sii tahaa jaartitti dhiisee amma manarraa baasaa naan juu jira akkam juu dandeessa yeeme. Mirga qabda akkanatti. Mirga hin qabdu. Isumaan mirga qaba. Jaalatta jibbita bareetiyyaa lulachuutu ni jiraachisa. Isaa dhiira isaa nu jiraachisa. Jalatti bultu buli. Kilmaan baasin. Santoo baannaa ammaa kutteemi akka kutta kanatti hin deebiin. Yoo garuu kasheenattee deebite taate. Adabaddu akka inni si ajajetti wajji ajajame. Anis adabadheetiin akka inni ajajettiin wajji deema jechuudha. Kanaafuu garuu ati waan agartan haaseen isaan nu bulchaa. Inni akka narraa du'u jira ni beeka. Walii dawwalu jira karaa keessatiin ganama galgala wajji haasa'u jira. Kanaafuu obboleettiitiyyaa ati waan biraatiif deemu jirtaa rabbi si haa baasu. Waan biraa qabattee deemu jirtaa. Rabbi si haa baasu sin obboleettiitiyya. Angaruu namu isa dhiisuu miti. Siif gala aniin tun nama isa dhiisuu miti. Waan asirra baatee obboleeyyan kiyyanarraa maallee godhaa tana micoo shaqarte waan namni shaqare nama qofiyyaa miti. Atiitu ta shaqartee yoo ta'u miidiyaarra baatee jaarsa kiyyanarraa dorga. Jaarsa kan keessatu maali namarraan baasee namaa duruu nama jaalataa nama jaalatee miininu. Egaa duraanuu dhiirti jaalatamtiin jaaladde
Aniin tun namarraa addaa miti. Aniin tunis Oromoodha. Atis Oromoodha. Saba biraa hin jaalanne. Wanni ati asirraa maraattu maali? Maaltu maraatu fideewu? Wooma ati dubbattuu hiniin qotaa ta'eef hin dhiibne amma ittiin fufaa. Yoo duraan illee ni dhiisa jee wanta jee abadan hin dhiisu jee kamiraa laalta. Wooma fiduu dandeessu hin qabdu. Kanaafuu gaabbileetii xiyyaa hin jarjarinis hin jedha. Yoo booda jarjartee waan biraa keessa hin ta'a. Anis ati waa jajjannaan nama dhiisu miti. Yoon dhiisellee bultii si facaasanii dhiisa malee akkatti nama dhiisu miti gaa. Akkatti nama dhiisu miti aniin tun. Wooma ati gartee maarreen shamartee maraattu dhattee narratu kanaafin hin dhiifnewu. Laakiin yoo isallee heerumuu baadhu taate bultii tantee si diigatanii akkasin namuu ati dhabde anis dhabe walitti ni haarra hinaaf. Aniin tun isa kana jaarti qabajee hin jaalanne jaalanti kana goydee irraa qabame ni jaaladde dhuftee miina bira hayyeesin seeradette yaa akkana ni jaaladde jaarti qaban seene garuu erga ati jaarti isaa teettee natti dhuftee haseertu ilmoo tanan qabeettee na seertu taate hayyee ergan jaaladdetti guyyuma torbaan tokkollee taatu na fuudhu waliif galla jee na didde maal feetayyee haganaa ol maaluma feete uumee sittillee himadde sitti ibsadde ati takkaa jaalatteen beektu obboleettiti. Moo jaalatteen beektu kanuma si fuudhe. Namni akkatti nama fuudhu jiru. Namuu jaalatameeti jaalatee wal fuudha malee akkanuma lafaa ka'ee wal fuudhu jiru. Kanaafuu gaa nama hin arrabsine siin jedha. Anallee hin arrabsin. Aniin tun fayyaa guutuun qaba. Tamaam fayyaa guutuun qaba aniin tun. Kanaafuu osoo silaan gorsitee kottu hojju. Mee ariifa taatee silaan baanaa bara. Ariifa taatee anafitti yaamtee jaarsa kiyya kana kottu. Sillee haa fuudhan illee jaartuma isaati. Mee akkuma inni si fuudhetu si bulfatuun si laala. Jettee sila anaa'u itti na fuusiftee hinaaroon isin gammadaa'u. Akkuma inni isuma kalaa'u na laaltee jechuudha barjaarsa ofii kanaa ilaalanii. Ati maddira lallabuu kanaa miti. Kanaafuu wanni lallabduu jiru siin jedhe. Hinaaf akkatti mataa si guute kana of keessaa na gabbate. Hinaaf akka mataa si guute kana ni gartaami of keessaa naqi. Angaruu arraba wada maqaa kiyyan addayin. Miidiyaan qabuu jawwaallee hin bitattu dubbii waan as dorge biftus hin dorgne bar jawwaalli isii feetuwaaf feete bitaddu maalumaan naan geewan laale amma waan angalla keessa ilaali yoo feete no amma za'a ammaa tan angalla keessa laale garuu waa gadi lakkisinii jaarsa kiyyoo raabdee gadi lakkisinii haasaa isaa lakkisinii dhibbaan dhibbatti hin gallakkisa wamati fidduu si laala kan namni kun wama namni fiduu yoo dhiirummaa qabaatte mana kiyyanii beeyta kottu yoo dhiirummaa qabaatte taate onneetam qabdaa dhuftasii. Onneetan qabdaa dhufta. Silaaleen gaddaa sanuu osoo jaartii isaa ta'u dura si beekee wallahi bishaan danfaa sitti nan dhaqa. Laakiin keessumma jeeti malee jaartii isaatti siniibuun seenuu. Maaluma na kiyyaa barbaaddu cilaan na fayya. Obboleettii tiyyaa tanaafuu na gorsi malee akkas naan ji'i isatti na fuusi malee yoo ati lolaan dhuftu taate anis lolumaan hin deemu. Yoo ati tolaan dhuftu taate tolumaanis itti dhufa. Namuu eegaa haraadhaa bara. Yoo ati lallabdee asirraa waajitu taate daranis dura lallabaan. Obboleetti aniin tun nama waan qotaaf hin deemu qotaa deemtu kanaaf qotaaf hin deemu qotaa siifii jaarsa keetes. Inni asirra bee bultii diina facaasu deemta kalaasi facaasee si dhiisee argata kana jaalanne taate nama jaalanne tokko haasudummaa taate tuma beeratti waan feetetti goota. Laakiin ani nama si dhiisuu miti abadan wama sitti godheetin fitti si gara si galcha malee nama si dhiisuu miti. Ati garuu biiftuu na dhiiftettee garaa hanqee keessatti hin yaadin. Garaa hanqee qurxii itti biiftuun akkana jaalattee isiin fuudha jii qurxii garaa hanqeetti malee obboleessa kiyyaatti na dhageessaani. Qurxii itti himis hin jedha. Dubbii dhugaa yoo narraa fudhatu taate. Kanaafuu gaa obboleessa kiyyaatti illee na arrabsin. An garuu lubburaan si jaaladha. Ati illee na jaalatuu baattu an lubburaan si jaaladha. Atis booda turtus ananuma jaalattaa beeka. Yoo turtes ananuma jaalatta. An garuu waan jaalala ati naaf qabdu osoo silaanaa qabaattee qaatta kana fuutanii beeka. Waan ansii qabu jechaaf tanaaf lafarra na buutu jirta. Tanaaf lafarra na buutu jirta malee laakiin waan jaartii tantee asirra baaftee akkana isiin fedhuu waan jettuuf hin qabdu. Waan akkana jettee jaartii tantee illee himtuuf hin qabdu. An dhugaanis jaaladha. Namni dhugaan nama jaalatu tokko garuu waan jiru takka illee hin beeku. Oggoo waa'ee hedduu dubbadhee hedduu takka onneen tun na butamte jechuudha. Kanaafuu obboleessa kiyya na arrabsinii yoo jaalatii naa qabaatte anaaf ibsi. Jaartii tanteetis erga kuttee miidhaa jala haa kottu ilmaan kan kee taanaan ni guddisa akka fedhettu waan fedhe nyaachisee ni guddisa.
Laakiin ati yoo hawaaja jettu taate akka ammaa tana dhufee waa sitti godhee waan beeyta namallee sitti godhe ban namni akka ta'ettu waan namni nama jaalate tokko nama dhabuunsa hin dhabu namni nama jaalate akka ta'ellee ta'u waa sitti godhee gara sinin galte garuu ati akka feete jii garuu atillee mirga qabdoo jaartan ta'e jira dhuftee waa jettu taate mirga qabda akka feete jii laakiin an abadan sindiisu atillee waan feete jettu sindiisu jeeti muradhee taa'u jira garaa fayyafasatti ati garuu jaartii wajjigaa jaartum duraati booda ilmaan kanarra nayixettee muddamtee waan agartee jirtaani jiinee mirga qabda waan agartee mirga qabda tanaafuu gaa obboleessa kiyya dhugaa jirtu natti dhugaa jirtu kararraa mammaqin dhugaa jirtu natti addeebi'i wal mari'annees nuufi atis anas yoo fuuteet jaartii tanteetis wajji jiraan isillee isin hojii jiraan jaartii tantees yoo isii garuu kana qabatu taate wajjini jiraan jaartii tantee wajjis wal qabannee nuti lachuu. Tanaafuu gaa obboleeyyan kiyyaa dhageessanii viidiyoo irra qabaddee dhufetunis tana fakkaatti amma viidiyoo biraatti walitti dachaa nutti obboleeyyan kiyyaa nagaan naa turaa jee.